Tokko du'atee waan nu du'a diigu kan beekne akkanumatti taa'uun san sirriidha. Eh? Nuti hin waddaannu gisee salaataa. Ee, yeroo salaataaf yaanu ni waddaanna. Namni tokko du'atee waan nu du'a diigu kan beekne akkanumatti taa'uun san sirriidha. Ahaa, sirrii miti. Waa wudu'a diigu baruudha qaba. Ee. Eh? Saniifis waan islaamummaa nama naquus baratanii waan islaamummaadhaa nama baasus baruu qaban. Ahaa, ee, akkatti dalaganiif waan islaamummaarraa nama baasu sun akkatti dalaganiif. Eh. Akka ofirraa eeganiif. Akkasi akka ofirraa eeganiifi Eh. baratan malee ofirraan eegan jechuu keeti. Maasha Allah, waan hin jedhu hin qabu gaa. Ni dhageessaniimi. Namni waan islaamummaa nama naqu barate waan islaamummaarraa nama baasus baru qabaa, yoonii fi bare malee akkami ofirraa eegaa jedha. Anis isinis walumaanuu waan islaamummaarraa nu baasu san irraa caqasna. Mee nuuf dhiyeessitaa? Ee. Akkamiin nu dhiyeessita mee? Khuxubaan hin dhiyeessa. Eh? Khuxubaadhaan hin dhiyeessa. Hayyee, qaceelloon dhaggeeffanna mee anis daawwattoonnis sha jennee dhaggeeffanna. Tuqi mee. الحمد لله الذي رضي لنا الإسلام دينا، أحمده تعالى وأشكره إلى الإسلام هدانا، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلى السعادة دعانا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين تجنبوا نواقض الإسلام لئلا يبوءوا بالهلاك والخسران، والتابعين لهم وعنا معهم إلى يوم الحق واليقين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. Obboleeyyan kiyya, gabroota Rabbii, ummata Muhammad, ummata Islaamaa, lubbuu tiyyaan jalqabee teeysaniin lammeessee sodaa Rabbiitiin dhaamaa. Eegaan lubbuu tiyyaa dhaamee teeysanii dhaame. وحافظوا على الإسلام, islaamummaa irratti ifadhaa, islaamummaa jabeeffadhaa. قال الله تعالى, Rabbiin akkiniifi jedhu: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون jedha. Yaa warreen tokkummaa too dhugoomsitan, Rabbii keessan sodaadhaa, hanga sodaa isaa duuti akka isin hin sardine, haala isin islaamummaa qabdaniin malee duuti akka isinitti hin dhufne. Islaamummaa dhoggaa jaan waan seenaniinii fi waan baaniin qabdi. Akkuma shahaadateenii fi waan shahaadateenii fakkaatuun seenanitti waan islaamummaa irraa nama baasu baay'eedhaa jira. Waan islaamummaa irraa nama baasu ka duraan duraa الشرك بالله تعالى, Rabbii ol ta'e shirkii godhuu, isa cinaa waa qabuu, isa qindeessuudha. Lammaffaan waan Rabbii fi ifi jiddu sulluma godhuudha. Sadaffaan waan Rabbiin jeerra tanabiin jeerra waan biraatii irra guutuudha yaaduudha. Afraffaan waan shari'aa islaamaa irraa takka jibbuudha. Jaaffaan, shanaffaan waan shari'aa islaamaa irraa takkatti qoosanii hanjamaa godhuudha. Jaaffaan sihrii yookaan falfala dalaguudha. Torbaffaan kaafiraa wajjin muslima irra tumsuudha. Saddeettaffaan gariin namaa shari'aa irraa bahuu ni danda'a yaaduudha. Sagalaffaan diin Rabbii kan baranne kan ittiin dalayne irraa garagaluudha. 10ffaan nama waan amma dubbanne tanarraa takka qabu kaafiraa miti jaanii irraa falmuudha. Saniifuu warra islaamummaa irratti ifatu Rabbi nu haa godhu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، هذه نواقض الإسلام العشرة. Waan islaamummaa nama baasu, waan akka wanni wudu'a diigu, wudu'a namarraa diigutti waan islaamummaa namarraa diigu waa 10 dubbatan. Caqastanii mee Abdulaziizoo, wanni islaamummaa irra nama baasu ka duraa shirkii dheetteessa? Maali shirkii jechuun? Shirkii jechuun fakkii.